Akkamitti wal bartan jinni baruu feena. It's okay. Duraan dursee jinni yaani tokkoffaa ammaan tana amma social media irra jira. Akkitti wal barree anaa galgala deemu haflaarra. Haflaa jechuun kayyaa like paartiirra. Anaa deemu harara waliin dhufne. Ani nagarree ture akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee. Namni normaalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti ofirraa hidha. Keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka. Takkin warri sheekota amma ni beekan. Maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaan deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkin immoo makfi ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni jedhee ceekur'aan. Ani amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu wanni agarsiisuu ni dandeessa naan jedhe. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still amangaa ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawa jechuun fayyaa wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa, wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takkin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate ta muslimaa yoo taate nama miitu. Dhageessee? خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ربي سبحانه وتعالى خغرتي جني في إنسي اللي uume akka isa gartee maal jaaniif isa akka gabbaraniif nuti hundinuu gabroota rabbiiti. An jinni heerume ajandaa godhuufi miti har'a mana keessatti kan hin dhufe san. Ajandaa godhuuf osoo hin ta'e like reality jiruun haasa'u jira. Jaalattee jirriirraa na qabde ee na qabde bultii jaarranne ee jaarranne. Ni jaalattaa na amni hin jaaladha. An har'aan tana sheekootillee gaafadheetin jira ture. Koottaa naa deebisaa gaafii kiyya. Gaafii kiyya maali? Dhugatti ilmoo irraa dhaluu waa'ee walqunnamtii saalaa na gaafatanii turan miti. Duuba ilmoo irraa dhaluu ni danda'ama. Waa'ee sanaa dhiisiti waa'ee qunnamtii saalaa maaltu nu galchee miti. Amma wal fuutanii Gaafii isaa dhaalaleessan. Isaa wajji gootee mongoonee jeena gaafanne isheetichi gootee mongootee naan jee bara. Jee manni Boo isanii minna asirratti dhufatiniiti. Maali baruu kafeete? Sii bee baraan amma. Amma erga wal fuutanii guyyaa 10 ayyee nikaanoo hin jiramoo gidduu keessan? Nikaan ni jiramoo akkasuma wal fuutan? No, nikaan ni jira. Eenyu ka maatii keessaa nikaasii hidhe? Biraadarii wakiila godhee sheeticha na hidhe. Biraadariin kee moo? Yaa, maa biraadarii kiyya akkan Biraadarii keessa irra jiru moo ka biyya jiru? No, haas jiru deeggadda deeme. Haas jiru. Amma deemeera moo si bira jira obboleessi kee? No, na bira jiru, na bira hin jiru. Har'a giseen jiddaadhaa dhufu nagarre. Gaggeesseetiin jira almost waa. Isaa waliin turtee gaggeessitee amma obboleessi kee tun bilbila isaa fudhee naa kennitee keessaan naa kennitee bilbilee fi nikaa hidheera nikaa akkasiin hidhamtu jinniidha nama wakkaleeraaf hin jedha. Yaa, ni jaa'e. Sheekichi immoo sheeka jinniiti moo sheekuma normaaliitu nikaa isin hidhe? No, normaal osoo hin ta'in sheeka warra ilmii qabanii waa'ee bishaanii tana olii gad oofanii siin jeetiin jira. Waa'ee bishaanii. Sheekuma namaa jechuudha kan nikaa isin hidhe jinni wajjin. Oh, ho, ho. Inni giftii sii kennaa jiru kun isaa? Isaa miti. Kun giftara. Nanna heemaan jinnii jedhee dhufee giftii sii kennaan. Maali maaliif sodaattaas? Nan sodaadhe si beekaa isa tette wallaahi nan sodaadhe. Nyaata nyaataa. Isa ee fatooppii irra jiru kan. Laalaa isaa miti. Ishi. Inni sodaate kan jechuudha baqa. Nyaatani nyaataa siin jedhani. Akkuma namaati bar wanni takka bakka jechuun farqi hin qabu bakka jechuun wanni biraa waan haaraa hin qabu bakka akka keenyaan rabbi abbateen quraana qara'an nyaatani nyaatan ni dhugaa magaalaa qaban biizinasa dalagatan yaa alama mataa isaanii ni qaban. Sooressa abbaa qabeenyaati jinnichi abbaa manaa keetii kun. Inni miskiinaa fi tijjaaraa jira. Siddoo erga. Bakki hin badu qola ilaala gadi bahe. Ishi nyaatani nyaateette. Tujaaraa immoo sooressaa jinnoota keessaa. Sooressa jaamu dhabaan jaamu. Hojiin isaa dalagaan isaa maa inni? Dalagaan isaa waan san guuruu. Waan bishaanii tan irreefuu si hime san guuruu. Diamondii guuruudha? Diamondii, diamondii. Bakka sooressa si haa godhu gargaarsi beekee. Jedhi warqaa nu fuudhii bannaati. Barbaadaati. Jechuun waa kennaa kennaa ta'ee qabu. Quraanan qaraa? Quraanan qaraa sagada? Fatanaan isaa ሲጀመር sheeticha ጊዜም deebisu nagarre quraanaan. Fatanaan isaa quraanaan. Atoo mataa qullaan taa'ee minaamin siin hin jedhu. Naan jaa garuu yaa ni jiraami ammaaf wanni push nan godhe dunaan iddoo ምናምን. Hin bareedaa nu wassafuu dandeessaa funyaansaa, ija isaa, hidhii isaa minaamin nutti muu firiizii mataan isaa firiizii dha bakkam nutti muu dandeessaa? Waan takkaa si gaafadha. Namni tokko bareedina keessa jinnii fakkaata gisee jiru ni beektaa? Jinnii. Okay, baay'ee bareeda jechuudha. Exactly. Mataan isaa Namoonni firiizii Eh? Wal na agarsiisuu dandeessaa? Yaa. Commentii siif barreessa yaa. Sitti erguu? Sitti erguu? Laala inni si bira jiru muudii qabataadha inni intinaadha giiftaraati nan beekaa. Naan hin jettu fa'a. Ati isa Guyyaa kun guyyaa kun kana jinnichi wajjin bule jechuudha. Yaa. Amma ani gaafadhee sheekonni maanaan barreessin eda. Arraan tana. Ajaa'iba kabajamtoota keenya shaqalattanitti miti viidiyoo xiqqoo shaqalaa keessa naqaa uffadhaa godhuu akkana. Ani gaa akkas naan jette kanan beeku kana gaaffii keessa dhumeera fakkaata. Gaaffii yoo qabaattan gaafadhaa. Maana gaafatan gaaffii ganama sheekonni taa'anii haasofsiisanii na keessaa baasanii wal mormanii fi fuyi. Ajaa'iba. An garuu diamondicha an obboleessa keeti ilma namaati. Diamondicha naa kennuu hin dandeessaana? Giraamni takka bar jiruutee tana jijjiirtii bar. An gana giseen Itoophiyaa dhaquun laal. Inshallah bodyguardii meeqaan hin dhaqa. Bodyguardii meeqaan. Gana. Nootuma bodyguardiin kee. Inshallah. Inshallah namarraa isni ilaaladha jinnirraa illee nirraa ilaala. Inshallah izni rabbiitiin. Kan kee kan ishee sana nama miidhu. Bannaatis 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 abdii kee taachoo dargeetii dhufee. Laala kan kee kan koo nama miidhu jettee taameet. Kan kiyya nama miidhu jettee. Islaamaa ሲጀመር jinniin islaamaa nama miidhu. Gonkumaa nama miidhu. Jinniin islaamaa nama miidhu. Jinni wanni Yahudaa takkiin kiristaana waan taane achitti. Ani maqaa isin immoo. Abdi ati maal rakkina kana jabatu nurraa itti haasofna haa. No, radii koo no radiitu gaaffii አንቺ ስርዓት radiitu gaaffii na gaafate አታስፈራሪኛ እኔን አታስፈራሪ Hedduu na jala jirti jeen adabadhu. Hedduu na jirti na dabadhu hareedi. Wal baruu ni barbaada jinnii keessanii wal እንደውም soddummaa barbaanna በቃ ኑ fidi hojii waliin hojjenna. እንፈልጋለን የት አባቷ akkana jechuudha bar. Wallahi si jirti ishee. Diamondii faan fida, diamondii fida. Diamondii kenneef isheedhaafu Nutti gurgursiisi bakka raqataa nutti gurgursiisi. Baay'ee Uummatatti. Baay'ee social Facebookii kee irratti barreesseen jira deemi checkii godhi and guutuu detail more detail immoo isheerraa barbaanne jedhee himeera so gaaffiilee garaagaraa sii qophaa'aa jira. Dhageeffadhu akkasii amannu. Wanni jaajaa kabarreessan kun maali? 666. No, forget them. Jara dhiisi. Jara dhiisi. Waan biraati jarri. Jarri kan biraati. Dhaabbata shayxaana wajjin hidhata qaba. Shayxaanaaf jinniin garagaraa mire. Shayxaanaa fi jinni garagaraa bar gaaris maal taatan? Abban ganama sheekonni ol baanii ol himanii. Jinniin kun of duratti waan dhufamu hin beeka yaani akka wanta sanitti. Yaa يعلم الغيب نعم jinni silaayis namni kajaalatu waan boru si mudatu siif himaa yaanni nama kanaa maal ta'e akkasii sharri ati yaaddu ni beeka jinni wanni jaaniif maali he is so perfect. Ati amma gaafadhu umrii ta'e irratti hanga bakka addunyaa tanarra jiraattu fa'a gaafadhu hin beeka waan hin beekne hin qabu. An garuu gaaffii biraan qabaadha. Look, Siifin gaafadha kana siifin gaafadha ate waan hin gaafadhu ni beeka. Waan hin gaafadhu ni beeka. Wait a minute. Kan kee baanaa fi maal hin gaafatin. Mona, listen. Listen. Listen to me. Laal. Soddummaan barbaade yoo ta'e nagaadhaan si faana jiraachuu barbaade yoo ta'e ግርግር የማይፈልግ ከሆነ። Kaaloonee jalaa si baasna nuti. Diamond እንፈልጋለን. Anis Radiinis Diamond Mubeenis diamondii barbaanna. Diamondii istan. Qoy isin amma kan argattan taanaan bara Masri irraa waan gootan hin qabdan biyya galtaniitti of Gabbara nuuf haa kennu. Gabbara nuuf kafaluu qaba. Isin eessa jirti qoy? Makka jirti. Gabbara maal gabbara nuuf kennuu qaba. Natsaama intala abbaan qabne se'ee tola fuuchuu ta'a. Maal jechuudha? Ni qaxiroonde. Gabbara taa yaasuus. Gabbara. Okay. Gabbara nuuf fuudhi. Gabbaraan osoo dhuguma jinniin isii wajji jiraate maal gooti Suudi Arabiyaadha sila biyya nagayaa takka teetti yookaan Ma inni yookaan Ameerikaa yookaan bakka Biyya tokko jiraata rufa isaa wajjin. Ni deemee By the way, ani guyyaa 10. Libsuu gisee takkaatiin bakka barbaade gaa. Okay. Hey, takka takka raasaa, what is that? Geeffada. Miira By the way, dukkaana guyyaa gaa. Okay, listen. Abdi ati dhiiraas.